Garee hojjeta. Garee murna murna malee gartee Oromoodhaaf hin hojjettu. Tan ana malee Oromoodhaan hojjettu jettu tun maas hin ba'an. Nuti akka Oromoo tokkotti gareen danqaa ilmaan Oromoo taatan asii miti abbu torbatti isin beeyna boo. Abbu torbatti. Abbu torbatti. Shame on you. Oromoon gartee Oromoo dhiisi sabaaf yaada. Biyyaaf yaada. Itoophiyaa hin beeynuu siin jaa. Bireewwash akkaataa itti si godhuun sitti himaa na dhaggeeffadhu yaa Oromoo. Arra takka takka lafa sii kaayaa beekan. Itoophiyaa hin beeynu siin jaa. Oromoodha walaboomsina siin jaa beeki. Taayi taayi odeessi jettaasa. Egaa maalin taa'oo bakka taa'anii jira. Si teessiftii tun. Itoophiyaan beeynuuf siin jaa. Okay maal beekta? Sabaa sablammoota cunqurfameef immoo ni qabsooyna siin jaa. You see? Sammuu brainwash ittiin si godhu. Oromiyaa Itoophiyaan baana san Oromiyaa keessaa fuudhi jeeyni amma amma sitti himne yoo keessaa fuute Itoophiyaan san ni jirti. Hin jirtu bar. Itoophiyaan baana sanis Oromuma. Oromiyaanis Oromiyuma. Miliyoona afuriitu TPLF dhuftee gartee itti abbaa taate. Maaliif itti abbaa taate? Jara gartee billaacha gartee yeroo hunda hi, maashoo Oromoo dhaamsu kana kaa. Uummata dhaamaa sii galaa kana kaa. Miliyoona afuriin biyya san ni gootee qabdee deemteen jechuudha. Hee? Ka gartee masaraa mootummaa ol naqeeti jaarrattichi jaarrattichi duulee jechuudha. Waraana hiikkachiise jechuudha. Waraana 40,000 ol. Shim achi godhan. You see? Mee ta jawaartuun mee akkaataatti ooyitu mee numa laalaa isin. Maal godhe jawaar? Bar jawaar yoo badii balleesse bar akkanuma dhukkee irra deemna. Hanga waa agarruutti hin dubbannu immoo. Haatee bareeddi jennaan karaa kana dhufa jirti jaan. Mee waa sitti himaan. Badii ilmo hay siyaasaa kibbaan dhufee kaabaan dhufee bahan dhufee fee dhihaan dhufeefu Oromoo waan mataa ol qabachiisa. Ayizoo jennee bira dhaabbanna abbaa fadhe. Gurrassi calaw yaa dhaloota qubeedhaa. Yaa dhaloota qubeedhaa hin jazbaawin. Manguddoon totorraate sin jazbeessin. Hanga gartee marroon najaa fi eenyu ah, wani wani narraa maqaa himi. Qeyroo irra kaayetti hudduun akka nama barbaree harkaan itti ol qabanitti gartee bal isaan jettee dachir keelloodhaan gabbaan. Naa sitti hima. Manguddoo totorraate. Fadhiidoo gartee daaraa keessaa tan achuma nyaattee achuma dhuydu. Si galaa? Sani ummanni ummata kana yaa siin galle dhaloota qubeedha. Si galaa? Marroo ni balleessan. Naa sitti hima. Kun akkam siin jee amma takka gartee bakka sammuu aayidooloojii ismuuziin sitti dhufa. Mallattoo isaanii sitti himaan. Oromiyaadha bilisomsina siin jaa. Oromiyaadha walamoomsina siin jaa. Sii galaa? Gaafan walamoomsa. Gaafan bilisomsa. Bilisummaan yoo Daawit Ibsaa malee labse malee hin taatu. Mee mee tanuma wal gaafadhu mee Oromoo. Eenyu akka labsu eeyda laata? Hii? Yoo gartee Daawit Ibsaa malee hin labsine malee hin taatu. Yoo gartee nu malee malee nu malee labsite malee hin taatu. Bilisummaan tun. Qora qalbii si barbaachisa. Fageessi yaadi. Sitti himna. Fageessi yaadi. Shayxaanni haa fiduu jenne nuti. Ilma namaa dhiisi. Shayxaanni Oromoo waliin dhaabbatee. Hi? Hay. Qooyi. Yoo fakkeenyaaf eenyu Shimallisumaan fakkeenyaaf Shimallisumaan naannoo Oromiyaa irra jiru waan Oromoon barbaadu Oromoo mataa kee kana keessa gaafii fidadhu deebisaa fi kannimmaas Shimallisummaan Oromiyaa irra jiru kun ulaagaa Oromoon barbaadu takka lama sadi afur je'ee yoo lafa kaa'e isa bakka bilisomna jechuun deemtu. Ambar kana bar wannummaan adda nu godha. You see? Fageessi ilaali. Yaa Oromtitti, yaa Oromticha, yaa Oromoota, yaa manguddoo, yaa mangudditti. Gartee waa jala deemuu dhiisi. Shimallisummaan ulaagaa Oromoon barbaaddu. Amma isaan Oromiyaa irra kan jedhaaf jiru. Yoo kan guutuu taate alaabaa teetiin ziqi. Qabeenya Oromoo hii qabeenya Oromooti. Lafti Oromoo lafa Oromooti. Wanni hundi setelii yoo kataatu taate hin bilisoomne fakkeenya. Mee mee if gaafadhu mee akka nama tokkotti. Akka nama tokkotti if gaafadhu ifii deebisi. Okay, oh, yoo Shimallis fide yoo waan kana hunda kan guutu taate lakkii hin bilisoomne hin walaboomne si gala. Hin walaboomne hin bilisoomne takka gartee wanni hin taane. Je'ee sammuu tiyya keessatti yoon gartee ifi deebise ifumaa if gaafadhee deebisaa san yoon if kanne ati garee numalummaa keessaa ati tokko. Deebisaan si deebite? Si deebita moo hin deebine? Shimallis Shimallis gartee Oromoo gartee Oromoo waan Oromoon feete godhee Marroo waan Oromoon fedhe godhee Jawaar waan Oromoon fedhe godhee hatta Abiyyillee waan Oromoon fedhe goote godhee Oromoodhaaf hojjetamuu bichaadha ta barbaan. Daawwit malee abalu malee nu malee na malee kan jaamoo taate gareen isaan garee Oromootti caamsaa bona aaraa hagannaan barbaanne. Oromoo boochu malee Oromoo mataa ol qabdu hin barbaanne. Oromoo gartee hangooytu tan gartee hogganaa sii jabeeffattu hin barbaanne. Tan hogganaa nyaattu malee. Oromoo gartee artistii jabaa isaan jabeeffanne ta nyaattu malee. Si galaa? Kana malee keessa jirtaa quba qabaadhu. Alaabaan si dhufa. Kaleessaas alaabaa yaa'ii marra meeqa kaate. Qilleensa irratti warra gartee wal nyaatu uummata keenya malee garteeti. Osoo biyyan seenin addunyaa tanarratti akkaataa isaan itti wal burkuteessan. Burkutaannu akka isaan wal quncisan. Quncaa'onni shim wal godhan eenyu ka lafaa kaase Jawaar Mahaammad dhaloota qubee keessaa alatti konkireedita abbaan fadhee miti nafxanyaa beeka. Si haa galu nama waan dalage kan gartee keessuufii fi tan fuula duraaf gartee kaa'uuf teessu. Nagatiif ta'e poozitiif ta'eefu. Nuti nama nama dhaadheessine rabbi nama hin goonu. Waan hojjete qofaan nama kana gartee utubnee dhaabna. Ammoo an muka qilxuudhaati. An muka garbiidhaati. Kan inni qobboodhaa never ever ta'uu hin dandeessu. Siin jaa jabbe jabbeen. Si galaa? An muka ijarsaati naan jechuu hin dandeessu. An qilxuudha naan jechuu hin dandeessu. An garbiidha naan jechuu hin dandeessu. Ati qobboodha siin jaa sitti himu jiraan. Bireewwash akkasii san hin dhaqqaban. Jabaa Oromoodhaa bakka jirtu jabeessu qofa. Kalara qobboo gartee ejersaa fiddee qobboorra naa dibdu tan hin barbaaddu tan qobboo gubbarra dibdu tan. Kakeessisii gartee horoqaa. Ka gartee ijoollee mataa qabdullee kuttu. Ta bubbeen dhuftullee kuttu tan hin dhaqqabu. Tan gartee bubbeen bonaa ganna itti dhuftu gartee sossooneen barbaadan Oromoo kasan hin deemu kasan. Sii gala. Moo siin hin galu haasofni kun haasawa warra baadiyyaati bara haasofni kana. Siin hin galu isaa. Saniif ilmaan Oromoodha. Wanni beekuu qabdu. Qoy. Alaabaan gareedhaan qabdi alaabaan adda bilisummaa Oromoo. Tana manatti himi qofa. Okay. Garee qabdi. Wal gaafatte? Hay. Kalee tokko beektaa? Kan dheengaddama maali? Kiyyaa peejirratti waraana adda bilisummaa Oromoo waa gartee viidiyoon dalagee intarvii isaa san haasawa isaatiif godhus Allahu alam hin beeku. waan. Nuti ilaal ijoolleen ijoollee warra rabbiiti. Waan hin beekne gartee hin beeknuma jenna. Ammoo akka nama intarvii godhee kiyyaan ala kanaa godhaa kaan wanni godha. Barjeen abaa'oo jechuun isin kana qofaa warra hidhate kana qofaa. Isinitti hin beeku malee uummata wanni hin beeku. Nuti immoo abaa'oo jechuun uummata miliyoona jaatamitti beekna. You see? Gaafa immoo ati abaa'oo waraana bichaa jettuun miliyoona 60 seenan. Gaafa ati miliyoona 60 jettuun waraanoo kana qofa jedhan. Meenuma laal istirateejuma gartee tooftumatti deeman. Uummata kana nyaadhamsisuu deeman. Mee waan sitti hima yaa Oromoo. Waan marro indirect. Yoo iccitiin dubbii tanaa kasii galuu teessu taasise. Indirect. Waraana silaa marroon gartee itichee lafa kaaya kana. Hay, qawwee qabatee taa'ee waan yoo haasofni jiraate akkuma TPLF akkuma gartee kaanii invite godhamu godhamnaan taa'ee waan Oromoo irratti jiili saayina dhaadhaa si gala. Kana gartee faayidaa dhabeessa godhuu deeman. Laala shir godhanii achirratti mataa tapha kanaas deemu jira. Gartee waan gartee waraana marroo jala jiru kana gargar bibittinneessuu deeman jarri. Si haa galu. Alaabaan tun yoo Oromiyaadhaaf deemte, yoo Oromiyaa gad dhaabbachuu deemte, wannummaa garummaan fadhe yoo waan ati fiddu san ka fidu taate yoo fudhatee deeme maali? Eh? Aboo Baaldiraas hin agartu. Aboo Izeemaa hin agartanii. Aboo Abin hin agartanii. Aboo ta fannifamte fannaqii fannoo baana san hin agartanii. Ayyo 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 yaa Oromoo yaa Oromoo if dhaqqabi. Yaa Oromoo if dhaqqabi rabbumaatu isin dhaqqabe yeroo hanga tokko dhaqqabamtan. Hanga tokko dhaqqabamtan ganaa wal faana gartee bakka hin geenye. Laal waan karaa buuneef karaa keenya walakkeessine feenullee feenullee itti dhiyaanne ammoo bakka hin geenye dhugaa sitti hima. Ammoo alhamdulillah rabbil aalamiin sitti himaan. Agartaa warreen amata lameen mana hidhaa keessa gaafa hanga jiru jawaar nama miiqaa kaayiti. Arra immoo walga'iidhaaf illee shirri guddii eenyu walga'iin gisee sin jobara. Gosa adda addaa jira beekan. Qaanfadhaa. Nama cinaa googaraa hurgufuun numan taatu. Shuk shuk waa nama urgeessu jetti Oromoon xiiba dibaan rabbumaa. Gurra si calafu. Si gala. Siin galuu isaa waleenu. Shuk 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 waa nama urgeessu. Xiiba dibaan rabbuma. Si gala amma. Wanni kana jechoota akkanaa kana beektanii. Googaraa nama jala hin hurgufin. Googaraa gartee yeroo dhiirti gartee haate haa bakka hin geettu atis gartee taraa ta'e eeggadhu. Yaaboo Oromoon hundi ija mirgaa ija bitaati. Nuti nuuf hundi akkasi. Ammoo yoo gartee namni tokko bakka takkaan dhaquu deema ati hurgufattee san duratti hii marre marreetti faagoona marre marreetti faagoona kottaa ka gizeetu. You see hinaaffaa jiginsa du'insa bar warra jawaar gartee du'insa jaalatu akkasi si beekan. Warra gartee hidhatti akka tortortuuf fadhu bakka jirtutti garaan gartee arra gabbayee ummata keessa dubbachuudhaaf ummata keessatti haasawa godhuudhaaf arra gartee akka nama gartee ibidda liqimsatti akka dhamala ibidda liqimsatti san sitti dhagaamu jira moo aboo sanis sitti dhagaamu jira. Tanaaf WhatsAppiidhaa fi namoota garii gartee bira woosh gootan boo akkamitti gartee ummata keessa deemaadha. Kun waan biraati miti, kun mallattoo gartee wanni alaabaati miti. Oromoo wallaahi rabbittiin isinii kakadhaa, Oromoon gartee gawwamtee Jaarraa gartee ala keessanii akkasitti itti loltanii nadhii itti hisiftanii gartee Oromoo guutuu Eertiraarraa gartee karaa daleessiftanii Soomaaliyaarraa neexanii Tigree akka isin shirgootee waraanni 200 ol bakka takka dhumate akka akka gootan never ever hin arkattan. Gurra si calawu. Arri kaleessaa miti kaleen arraa miti. Meenuma laal. Hay. Araarsoo Biqilaatis bara adda bilisummaa Oromoo bakka lama cabsatanii hii kunoo nuti gartee qaama adda bilisummaa ta'e qaama adda bilisummaa ta'e Araarsoo Biqilaatillee. Kaleessa Araarsoo gaafa nan Araarsoo qeequ hii ati ni faarsita. Gaafa nan faarsu ati ni qeeyta. You see? Laal mee mee taaktiikuma kana numa laalladhu ati. Aboo ni irraanfattanii gaafa gartee filannoon Araarsoo qabachuu qabaa jaanii ummanni Oromoodha ala kanaa tikeeta muratee Eeltiraa dhaqee waan irraanfachoo isin yaadachiisa. Moo yaadattan kana isin? Aboo ummata ummata kana bar isin kana halkanii guyyaa isin dubbanna bar. Tanaaf gallee firraa usnee tatteenya. Bakka jirtu sagalee ta'e kai gabba'i. Dhiiraa dhalaan kee wanni gartee amaarri gartee amata 550 qabsoo tana gartee fuudhee deemuun keessaa alaan waan itti jiru ni garta. Roorroo keessaatis firraa dhowwi, roorroo alaatis firraa dhowwi. Dura gartee roorroo alaarra ta keessaa tana firraa dhowwurra wayyina. Tana tana bakka bakka takkaan si ga'uu dadhabe. Hay Araarsoon fudhachuu qabaa. Namni meeqa warri Awustiraaliyaa jirtan kan tikeeta gartee kasilaa dheeyxanii ella akka gartee filannootitti tikeeta gubdan hin jirtanii isin guban qabnu maaliif guban Araarso gartee yoo Daawit Ibsaadhaa hanga fedhe gartee wanni gootan irraan bu'uu itti himan. Okay. Okkana duba maaliif hin tikeeta kiyya gartee wanni inni naan hojje godhuu deemu wanni hojiirra naan oolle yoon tikeeta kana gubee firaa taa'ee oo. Warra dhaqe immoo dirree xayyaaraatti yeroo dhaqan akka gartee Daawit Ibsaa malee nam tokko filuu hin dandeenye irratti irra godhan kun faaktii jirtu. Gaafa sana Araarsoo jechaa turre nuti. Siin galtu haati. Siin galtu haa. Akkamitti sii galti? Hay. Nuti abbaa fadhe taane Araarsoo ta'e Daawwit ta'e Marroo ta'e Jawaar ta'e abbaa fadhe haganaa dhaloonni dhufe haa ta'u Oromoo hangi gartee hongomsuudhaaf tokkomsuudhaaf aadaa fi safuusaa eenyummaa isaa waan isaa kaqabee deemuun qofa. Fedhu gartee waan fadhan itti haa hirkatanii waan fadhan itti haa maxxaniin Oromoo mataa ol qabachiisuudha. Kaayyoon kee kana. Waan Oromoodhaa afaan Oromoodhaa qabeenya Oromoo kana wanni biraa maal barbaadda qoy wanni ati barbaaddu maal Oromoo moo waan barbaaddu hin beektu ati. Fakkeenyaaf uummata kana mee hoodhaati mee mootummaa jirtu tana yaadaan if gaafadhu yaa warraanfachoo mootummaa tana fuudhi jara kana kan mee akkamitti mee akkam survive taati ni dandeenii hay siin galu kun ammoo maal akka biyya guutuu danda'an biyya guutuu tana qabanii akka deemaniin Oromoon gizee gartee keessaa beekaan siitii fi hayyuun siitii fi wallaalaan siitii fi qabaataan sii yoo wali dhufe dhufeeti itti ma hin barbaadu. Takkuma gartee kara deemaa wayiitiin gommaa jara kanaa gartee deemi gartee irraa uri jaan. Ifiin tuqu bar harka bira harka biraatiin ibidda qabata. Hin godhu ifiif dhufanii hin godhannu malee dhugaan sitti himaani. Harka inni ibidda qabatuu ni beekna nuti. Ish! Waa hori yaa dhiiraa lalaa. Harka inni ibidda qabatuun hin beeka. ati beektu. Maaliif jee hin gaafatu. Jecha maaliif jedhu kana hin beeku inni. Gabrummaa keessa jirtan bari isin. Warri gartee brainwash godhamtan ififuu isin bilisoomsuudhaaf meeqaan tamtuu gartee isin jalaa bilisummaa bee immoo. Sammuu gartee wahuma takka malee jettan hin jirtu. Qawwee malee qawwee qabaachuun barbaachisaadha ee dhibbaa dhibbatti. Hambaa habalee cittee jenne kaleessa arrallee sanuma. Hambaan habalee cittee sana immoo tu Oromoo gartee nyaachiftee obaaftee mataa ol qabachiiftu malee tan Oromtichaan deebitee qaqqalamtuu hin taa'utu hin barbaadu. an. Si fageessi ilaali. Qawween barbaachisaadha. Tanaaf gartee warreen PP keessa jiran ka ganallee hin hidhane Oromoo ta'e hidhadhu wanni siin jiruuf maali jabbe jabbeen deemarroo bira seeni ati tokko ijarraa yoo ol dubbiste waan Itoophiyaa jedhamtu tana isheen jetteeti akka gartee waraqaa ibidda bu'etti qabdee deemuu ni dandeessa. Amata shantamii miti dhibba kanaan kumatti waan Oromoon shuume malee, waan Oromoon shaare malee, waan Oromoon faarse malee, waan Oromoon gartee jibbe malee akka hin taane irratti hojjedhu. Miila wal qabuu dhiisi. Si haa galu. Nama wanta garii hin wanni hin ta'u. Eenyu namni waraana abaa'oo waraana abaa'oodhaa kan amata 40 isinitti himan Eeltiraarraa kan maallaqni tokko itti naafin nam meeqa ka dhufe beektu. Gizee Eeltira wanni seenan rasaasa tokkoon dhufanii qawwee tokkoon dhufanii natti himi meeti. Kagartee TPLF hojii harka wal fuudhe jaarraa irratti akkas godhaa ture. Arrallee gartee miidiyuma sani nuti bar laal Oromticha qaama guutuudha malee sabaa sablammooti takka gartee mudhii gadi takka mudhii olii takka asii olii takka akkasii bar akka siyaasaatti. Ani immoo osoo diinni kiyya lafa jiruu sin dha'u bo'an. Isin ammoo osoo diinni keessan lafa jiruu nama Oromoo dho'itan. Hin dho'ine hin jeen malee. Amata meeqa wal loltan jaarraa wajjin. Kun faaktii jiru. Dhugaa jirtu haqa jiru lafa kaaye. Namni kaleessa hin barre eessa? Leencoo lataadhaa obboleessa isaa baasee nadhii gammadaadha mana hidhaa dhiise moo hin jiru hin dhiifne. Achi yeroo sana achi jirraa nuti. Namni gartee dubbadhu siin hin jeen mee sammuu uumama kee rabbi sii kanne xiqqaattus guddattus saniin yoo gartee gabbaate dubbatte wayyiira waa udaani ficcaan walitti hin laaqini. Namni sin ergatin arra booda. Bakka teessuttis bakka deemtuttis ejjannoo dhiiraa qabaadhu tan daaddaayisini. Nuti ilma namaatii miti kan gartee deeggaru jiru. Mataa Oromoon gartee ol qabattuuf. Wanni Abiyyi kaleessa gartee itti gartee keessa Oromoon gurbaa keenya jennee hundi alaa galee haa caaluun ija Oromooti beekadhu. Kute. Kunnaan garaa hidhanne jechuudha. Ammoo osoo haa caaluun jiru akka sareetitti itti dutaa ture eenyu? If gaafadhu. Keessaa ala kana akka gartee wallaalan humnummaa faadha. Si gala. Fakkaattoota akka saaffaadha. Bineensa gartee ija qabu san gartee sanfaadha. Ummata kana kana warra nabii keenya illee sallallahu alaihi wasallam gartee wanni godhe. You see? Siin qabdu kaa kun. Ammoo maqaa wanni qabdaa wanni taata. Fageessi yaadi. Duraan maal sitti himan? Bari gartee Ka Islaamaa yoo qabate malee takka ka Islaamaa yoo ta'e malee hin deeggaranii. You see, akkanatti warreen silaa Oromoo ta'ee amantii biraallee tooftaadhaan hi waasaappiin tooftaa kana dalagan. Abiyyi Pheente Shimallisi kan gartee Islaama ta'ee Oromoo tana ilaa hanga ammaa bulche tokko hin jiru. Jabaa immoo Oromoodha cinaa dhaabbatti kaan immoo mukatti cabsiti Oromoon. Sammuu akkanaatiin brainwash godhan. Hin qabnuu itti himne. Nafxanyaa gartee achirraa maqaa takka muuminaa qabattee limuutii hojii dhaabbatturra. Kiyya ka qeensii kanaatitu kafii kafiiti gobeellatti na fiigi gaafa hiiknu yaaddu. Sii gala tana hunda itti himne sitti himna maaliif garaan keenya nu qulqullu onneen nu qulqulluudha. Waan uummata Oromooti qulqulluu hojjetamtu gartee cinaa dhaabbattee sagalee taatee fi humna taateef waanuma hundaanuu. Jawaar yoo balleesse hoo if durri isaa akka Oromoon feetu akka Oromoon jaalattu gartee yoo hojjetu yoo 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 hojjete well yoo hin hojjetin barkarumarraa barkarumarraa achi meessita bar dhaabbadhuma jettaani bar hanganumaa babbaabura deemu bar qabsoon Oromoo tun ilaa qiyaama deemti siin jenne tanaas fudhadhu sun sii galuu qabdi. Nuti Jawaaris rabbi jechuun itti hin jirru. Osoo gaafa inni ala jiru gartee yeroo yaadni isaa nuun taane dhukkee itti haasaa turre ragaa nu baatan. Yeroo biyya keessaa gaafa yaadni isaa gartee akkanaa miti gaafa jennu dhukkee itti haafne raga nu baatan. Gartaame warreen gartee dhugaa fi haqa qabatu. Waan Oromoo toltu qofa irratti gammachuun teenya gammanna. Marroonis gal jechaanii turre jechuudha. Kophaa isaatiin hafee group of yoonni godhe jee. Ammoo credit kannineef moo kannineef? Yes. Arra gartee TPLF gaaf bar Jawaar maarreedha maarreedha maarree siin jaa brainwash si godhuudhaaf nam tokko Jawaar gartee Abiyyi wajjin gartee haasaa godhe yoo godhe hoo hey yoo godhe hoo yoo wanni Oromoo san kan gartee barbaadum sun succeed taate achi keessaan yoo godhe hoo moo Daawit malee hin godhu Daawit waan Abiyyi wajji haasaa beektaati. Gaafa yeroo gaaddisa jiran gaaddisa mataa oli qaban Daawit wajji waan Abiyyi wajji haasaa beektaa hin beektu. Rabbiin kee Daawiti. Sii galaa nuti ilma namaa Rabbiin qorannu. Oromoo ka jaare Oromoo ka deemuun ka gafturoof aayisoo jennaan. Kan kararraa meeshaa deemna. Qabsoon Oromoodhaa qabi jecha jabbe jabbeetti ilaa qiyaama deemti. Ilaa qiyaama deemuu qabdiis. Maaliif jireenya kee kana nyaata wayii dhiiftaa? Dhugaatii wayii dhiiftaa hanga lubbuun jirtu. Qabsoo jechuun sani. Gabrummaa ittiin jirru bilisoomna jira waan bilisummaan barbaaddu immoo hin arkanne malee. Tana kaleessa sitti hima, dheengadda sitti hima, yeroo hunda sitti hima. Gabrummaa gabroonfataa fi bilisummaa waan taate hin beektu. Gabroonfataa jechuun akka zamana Haile Sillaasee hi, akkasitti mataa lafa keessee jilbaan laal akkasitti suduudda. Akkasitti hara adaree biyyootti hi, dirqoo ishee nyaataa akka okkooleen teenya fuutee geessiti. Sani gabrummaan. Arra gartee marroon kophaa isaati bar kuruphoo fi qeerransaa fi jeedala hundaan bilisoomsan hundee bar yes or akkanaa miti waan san ijaarrate moo ijaarran gabrummaa qabaa gabrummaa hin qabu waan itti kaateef godhuu danda'udha. Waqti kana wanni yoommoo rasaasa tokko godhuu hin dandeenye. Tiiticha tokko kaasuu hin dandeenye. Waqti kana gabrummaa keessa jirta. Waan bilisummaan taate immoo gartee dhawaata itti dhufu jira yoo ta'e malee guutuu guututti hin harkanne takkaa lamaa hin harkanne yoo dhugaa taate. Ammoo wahuma ganaadha. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin maqaafillee ta'u bar adurree mana keessa jirtutu daggala qeerransatti kuna yoo kan qabaattu taate ittiin boonti. Siin galu malee. Sareen silaa mooraa eeytu. Taalkanii guyyaa gartee waan tijjaawani ta'u. Saa maali ati gartee maaliif akkana teessee TV faamilii hojii teessee eeydeettiin sarittiin yookaan sarittiin. Ee bar abbeeraa kiyya yookaan adeera kiyyaatitu na qeeransaa na leencaa sii galaa maal jechuu akka kun meetta tokkuma tokkichuma kana hiikkadhu ka bakka fadhe jiru oromticha ta'ee sabboonaa ta'u naa hojii tokko jechuudha. Hiikkaa maanaa jecha kanaa. Sabboontichi bakka fadhee jiru. Ibidda keessallee yoo jiraate. Qabbana keessallee yoo jiraate. Shimallis bira illee yoo jiraate. Abiyyi bira illee yoo jiraate. You see? Kun siin galu ati. Isin wohuma gargar mar gartee achitti garee uumuu rabbi garee gartee gara isin haa gaggalchu hin jennu. Hay. Irraa alaabaa teenya nuu kaayyan irratti kan lafa kaayan jechuudha. Qaanyi. Aboo nafxanyaan maaluma isiniin jatti nama biraa ta'e miti. Aboo isin taajjibane. Isin ajaa'ibani. Bar Oromoo tana yoomee hoodhaa guutuutti itti kannaa yaanna jenneen wal fixanii. Bar Amaarri hangas takka nu beekaa bara. Ish eenyu baanarree? Tirfi anjatii Oromoo keessa jirtu tana beekan. Si haa galu. Laalmee ka Abiyyi bira jiruutu hidhama. Gaazexeenyaa Abiyyi bira jiruutu hidhama nafxanyaan. Ka gaara jiruus, ka gartee ganda keessa jiruus, ka haala jiruus. You see qulfii karaa tana qabaadhu. Ish. Namni hafuuratti fide eenyu? Marraa torbaa ol cabsee Abiyyi nafxanyaa tana dhugaan sitti himaan. Torbaa ol. Maaliif akkas? Dhawaata hin dhaabdu. Isa cinaa teessulleen gartee beeta mangistii keessa teessulleen warra alaatiin tokko warra gartee qawwee qabuun tokko izeemaan tokko abiiniin tokko ati immoo wal dilliyyita. Alaaba irratti manni goota. Alas si haa galchuun jiru. Oromoo boochubicha barbaaddan kan gartee okkotee gartee kee jalli duwwaadhaa tan cabxee jirtu gartee dura deemtanii waa irraa guurtan hin jirtu boosan. Hay manguddoo hunda hareeti gartee marran kan gartee najaatii fi wanni irra kaaye akkamin najaati irra kaaye jedhanii bira gartee afkarroo baasanii iyyan. Laali wanni siin gala yoo akkami sii akkami sii galchina nuti. Hay akkamitti isinitti himna? Gabbayi sagalee ta'i cal jettee hin taa'in. Waan deemu jiru ni beekna nuti. Hay Jawaar.